Jilli olaanoon pireezidaantii Baankii Daldala Itoophiyaa Abbee Saanoon durfamu misooma kooriidarii Finfinnee daawwate. Jilli hooggantoota olaanoo Baankii Daldala Itoophiyaa kun misooma kooriidarii booda Finfinneen miidhagina addaa gonfachuu isheetti gammachuu qaban ibsaniiru. Gamoon waajjira muummee Baankii Daldala Itoophiyaa Afrikaa bahaatti dheeraa ta'ee fi mallattoo magaalattii ta'e kun misooma kooriidaraa naannoo isaatti hojjetame waliin miidhagina addaa uumeera. Misoomni kooriidaraa fi qarqara lageenii miidhagaan kun milkiin xumuramee tajaajila uummataaf akka ooluuf shoorri Baankii Daldala Itoophiyaa olaanaa akka ta'e ibsame. Baankiin gama faayinaansitiin qofa osoo hin taane hojiiwwan bifa magaalattii jijjiiranii fi jireenya uummataa fooyyessan irratti gumaacha isaa taasisuun mallattoo isaa kaa'eera. Hojiiwwan mootummaan hojjeteen Finfinneen magaalaa bareedduu jiruuf jireenya dhala namaatiif daran mijooftuu ta'uu ishee hooggantoonni olaanoon Baankii Daldala Itoophiyaa daawwannaa halkan gaggeessaniin mirkaneeffatan. Hooggantoonni olaanoon Baankii Daldala Itoophiyaa daawwannaa qofa osoo hin taane iddoo adda addaatti jabeenya qaamaa hojjechuun hojiiwwan misooma kooriidarii hojjetamaniifis dinqisiifannaa qaban ibsaniiru.